ሙሐመድዬ ሙሐመድዋ ምን ልቸሮ ምን ልሰዋ፣ ሁሉ አነሰብኝ ሁሉ ረከሰኝ፣ ውድ ያልኩት ለኔ ላንቱ ያነሰኝ። صلوا على خير الأنام المصطفى بدر التمام، صلوا عليه وسلموا يشفع لنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وبعد. Seenaa nabiyyoota, seenaa Nabi Aadam, partii lammaffaa. نكمل الكلام اليوم عن نبي الله آدم عليه السلام وعن الخلقة التي خلق عليها. Seenaa waa'ee Nabiyyillahi Aadam ka kutaa darbe irratti, kutaa darbee wal qabatee, har'a ammoo akkaataa uumaa Nabi Aadam dubbanna. خلق الله سيدنا آدم عليه السلام جميل الشكل والصورة. Rabbiin Sayyidina Aadam kana uumee jira. Haala boca bareedaa fi haala bareedaa irratti. وحسن الصوت, sagalee bareedduudhaan, sagalee akkaan gaarii taateen, boca akkaan bareedaa ta'ee fi bifa akkaan bareedaa ta'e irratti Rabbiin uumee jira. لأن جميع أنبياء الله الذين بعثهم الله تعالى لهداية الناس كانوا على صورة جميلة وشكل حسن. Nabiyyoonni Rabbiin ilmaan namaa qajeelchuuf erge hundi isaanii Nabi Aadam irraa kaasee haga Nabi Muhammaditti عليه الصلاة والسلام hundi isaanii babbareedoodha. Nama amma jiru kanaa fi kan yeroo isaanii jiru caalaallee jarri kun hundi haalaan babbareedu, nama akkaan bareedu. Fuulli isaanii bareedaa, qaamni isaanii, uumamni isaanii bareedaa, haalli isaanii bareedaa, bifti isaanii bareedaa, dalagaan isaanii bareedu, uumama maraanuu bareedaadha isaan. Sagaleen isaanii bareedu. وكذلك كانوا جميل الصوت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, isaan irraa wanni nama jibbisiisu tokko illee hin jiru jechuudha. Ambiyoota Nabi Aadam irraa kaasee haga Nabi Muhammad jiran hunda isaanii wanni isaan irraa nama jibbisiisu tokko illee hin jiru. Bareedaadha, haasawni isaanii dhagahamee hin quufamu, fuulli isaanii ilaalamee hin quufamu, hojiin isaanii hordofamee hin quufamu, akkana jechuudha. Haalli isaanii guutuu, wanni isaanii hundi bareedaadha jechuudha. Rabbiin haala kanarratti isaan uume. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergama Rabbii akkana jedhe: ما بعث الله نبيا, Rabbiin nabiyyi tokkollee hin ergine, إلا حسن الوجه حسن الصوت, nabiyyii fuula gaarii fi sagalee gaarii qabaatu malee. Akkana jechuun nabiyyii maraa Rabbiin sagalee fi fuulallee bareechisee erge. وإن نبيكم, dhagahaa, nabiyyiin keessan kun Nabi Muhammad, أحسنهم وجها, nabiyyoota mara caalaa irra bareedaadha fuulaan, وأحسنهم صوتا, sagaleelleen haalaan irra gaariidha jechuudha. Nabiyyoonni akkuma waliigalaatti nabiyyoonni martinuu fuulli isaaniilleen sagaleen isaaniilleen gaariidha. Garuu Nabi Muhammad hunda caalaa sagaleelleen fuullilleen dalagawwan maraanuu irra caalchisee uume jechuudha Rabbiin. Maaliif kana dubbanne? Ilmi jecha saayinsiidhaan wal qabatu tokko kan ilmi namaa akkana, hundeen ilma namaa akkanaa irraa uumame jedhu saniin wal faallise jechuu barbaadeeti. Nabi Aadam nabiyyiidha. Kan suuraa gaarii irratti, boca gaarii irratti Rabbiin uume jechuudha. ولقد كان طول سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام 60 ذراعا. Dheerinni Nabiyullaahi Aadam dhundhuma 60. Akkana jechuun meetira 30 jechuudha. Lafarraa ol dheerinni isaa meetira 30. Namni akkaan dheeraa jedhamu amma meetira 2 hin gahu. Meetira 1.70, 1.80. Nabi Aadam ammoo meetira 30. Meetira 30 jechuudha. Meetira 30 jechuudha Nabi Aadam. وكان وافر الشعر. Rifeensi isaallee haalaan bareedaa, rifeensa guutuu jechuudha. وافر الشعر jechuun nama rifeensi isaa guutuu guutamee bareedu, namni rifeensi isaa guddaa jechuudha. شبهه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطول بالنخلة السحوق. Ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام dheerina Nabi Aadam kana yeroo himan akkam jedhani? Akka muka timiraa yookaan ammoo muka meexxii dheeraati. Mukni meexxii kun qat jedhee qajeelee akkatti bareede ol qajeelee. Muka timiraa kana fakkaataa Rasuulli عليه الصلاة والسلام dheerina Nabi Aadam irraa yeroo dubbatan. Kun dheeraami maal gaala? Amma fakkeenyaaf nama tokko tokko dheeraadhaami, kun baarzaafii samii keessa jiraami, baarzaafiidhaami jedhan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Nabi Aadamiin dheerina isaanii yeroo himan, shabbahahu binnakhlati sahuuq, muka meexxii yookaan muka timiraa dheeraatti fakkeesse jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dheerinna fokkataa illee miti. Ammoo namni tokko qal'atee yoo dheerate fokkata malee, yoo qaamni isaallee, Nabi Aadam gaa dheerinna dhundhuma 60, meetira 30 ta'ee, dalgatti ammoo akkuma dabarsine san dalgatti illee dhundhuma 7 jechuudha. Dalgatti dhundhuma 7 akkana jechuun bal'aadha jechuudha, nama furdaadha. Hin fokkatu jechuudha, dheerinni irraa haalaan bareedaadha. فلما خلقه الله تعالى، ربين دوبا قاف نبي آدم كان أومي، قال: اذهب فسلم على أولئك نفر من الملائكة جلوس، ملائكة تتآجرا تجرا، ديميتي ملائكة جرى كان الرتي سلام قافدو جرين ربين نبي آدمين وتروحي التيومي. فاستمع ما يحيونك فإنها تحيتك وتحية ذريتك. Dhaqii salaama irratti gaafadhuuti, irratti qara'ii salaama gaafadhu. Waan isaan ittiin si deebisan, waan isaan ittiin si kabajan san, kabajaa isaan si deebisan san dhageeffadhuu jedheen. Kabajaa santu siif kabajaadha, ummatas keetilleef, ilmaan keetilleef kabajaadha jedheen Rabbiin. Akkana jechuun waan isaan ittiin si deebisan san dhageeffadhuuti, akkasitti siif deebi'a, ummanni keetilleen akkasitti waliif deebisaa jedheen. Salaamtaa isaan si deebisan sun siifillee deebisan, ummata keetillee deebisan jechuudha. فقال: السلام عليكم jedhee gaafate. فقالوا: السلام عليك ورحمة الله. فزادوه ورحمة الله، ورحمة الله jechuun dabalan jechuudha. وكل من يدخل الجنة يكون على صورة آدم في الطول. فقد ورد في مسند الإمام أحمد بإسناد حسن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أن أهل الجنة يدخلون الجنة على خلق آدم 60 ذراعا في عرض 7 أذرع. Namni jannata seenu, warri jannataa jechuudha, guyyaa jannata keessatti akka uumaa Nabi Aadam biratti dheerinni illeen dhundhuma 60, dalgatti ammoo dhundhuma 7 jechuudha. Akkuma hadiisa Musnad Imaamu Ahmad keessatti dhufetti Abi Hurayra irraa odeeffame. وروى الإمام أحمد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، إمام أحمد أمس أوديسي جرا، maal jedhe؟ إن الله عز وجل لما صور آدم تركه ما شاء الله أن يتركه. Nabi Aadamii kana Rabbiin heega uume, biyyee irraa heega uume, akkasitti osoo ruuhii ittiin afuufin haga ofii fedhe tursiise. Gariin ulamaa'ii guyyaa 40 jedhama, akkas tursiise. فجعل إبليس يطيف به، irra naannaa duuba Ibliis kun dhufe, shayxaanni kun irra naannaa. فلما رآه أجوف، keessa isaa kana qaawwa qabaachuu wata arge, banaadha jidduun kun, keessi kun karaa qaawa garaa afaanii kun banaadha. جوف jechuun waan keessi isaa banaa, haguugii qabaatee keessi isaa waan banaatiin جوف jedhama. أجوف tahuu isaa wata arge، عرف أنه خلق لا يتمالك، beekee shayxaan bakka kun uumaa uf qabuu hin dandeenye, uumaa an akka fedhetti olii gadi hin deemuu danda'u jechuu hubate. وعند أبي يعلى، أبي يعلى biratti، فكان إبليس يمر به فيقول: لقد خلقت لأمر عظيم. Irra deddeemee maal jedhe? Riwaayaa biraatti waan jajjabduuf uumamte ati, waan jabduuf uumamte jedhaan irra deeme. Uumaa Nabi Aadam taciibtu sana taruuhiin ittiin afuufamin tana jechuudha. ففي هذا الحديث الصحيح دليل على أن إبليس كان في الجنة لما خلق آدم. Ibliisiin kun jannata keessa ture jechuudha gaafa Nabiyyallaa Aadam uumamti. Garuu osoo hin kafariin dure jechuudha. Gaafa san hin kafarree, muslima ture. Malaayikaa wajjin Rabbiin gabbaraa ture. Garuu inni malaayikaa miti. Inni malaayikaa miti. Garuu malaayikaa waliin Rabbi gabbaraa ture malee. فسيدنا آدم عليه الصلاة والسلام هو أول إنسان خلقه الله تعالى. Jalqaba ilma namaa ka Rabbiin uume jechuu Nabiyullaahi Adam nageenyi isa irratti haa jiraatu. ولم يكن أصله قردا. Inni asliin isaa jaldeessarraa miti jechuu ka dhufe. ثم ترقى حتى صار إنسانا ka jedhu sun فنظرية دراوين التي تقول إن الإنسان أصله قرد ثم ترقى بسبب العوامل المجهولة حتى صار هذا الإنسان. Yaanni jedhu sun ammoo namni jaldeessa ture suuta adeemsa keessa guddatee nama ta'e jedhu sun هي نظرية باطلة. Ilaalcha sirrii miti, sobaati. لا تقوم على أساس علمي وتردها دلائل النقل. Hadiis qur'aanaa fi hadiisni deebisa jechuun soba ta'uu isaa. وما جاء في القرآن من مسخ لبعض اليهود. Ammoo wanni qur'aana keessatti dhufe garii yahudaa warra nabiyyoota duraanii dide jaldeessatti jijjiiruun, booyyeetti jijjiiruun kun حالة نادرة جعلها الله تبارك وتعالى عذابا لليهود. Kun haala tokko tokko jechuudha kan Rabbiin yahudaa yeroo san nabiyyoota didde azabuuf yookaan qixaatuuf Rabbiin san godhe. الذين اعتدوا في السبت وعصوا الله تبارك وتعالى وموعظة وعبرة للمتقين. Warra gaafa sabtii, gaafa Nabi Musaa Rabbiin guyyaa sabtii qurxummiin al'oolinaa jedheen san, warra ajaja san didee guyyaa sabtii san waan Rabbiin jedheen balleessee daangaa tare san Rabbiin isaan san azaabuuf jecha yookaan adabuuf jecha akkas godhe. Jarri sun garuu hin turre jechuudha. Jara santu ture, jara santu wal horee fayyadamullee jarri sun hin turre, Rabbiin yeruma san balleesse jechuudha. لم يعيشوا طويلا بل عاشوا 3 أيام ثم ماتوا ولم يتركوا نسلا من جنس ما مسخوا إليه. Wayita Rabbiin jaldeessattii fi booyyatti isaan jijjiire guyyaa 3 qofa turan. Guyyaa 3 booda Rabbiin isaan halaaka godhe, zariin takka isaan irraa hafne jechuudha. وبهذا نصل إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. Partii lammaffaa asumatti dhaabna, sadaffaan itti fufa insha Allah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.